Itoophiyaa keessatti lammiileen miiliyoona 30 olitti tilmaamaman jiruuf jireenyi isaanii oomisha bunaa irratti kan bu'uureffatedha. Gama alergiinis bunni galii olaanaa biyyattii fi oomisha argamsiisu ta'us jijjiiramaa duratti xiyyeeffannoo dhabuudhaan galiin damichaan biyyattiifis ta'e qonnaan bultoonni argataa turan gad aanaa ta'uun alergitoonnii fi qooda fudhattoonni damichaa sagantaa daaguu waliin turtii taasisan himaniiru. ቡና በአንድ መምሪያ ስር በሰብል ስር እንዲሆን ዱራን ቡኒ ኦምሻሌ ብሮ ወሊን በከ ተኮቲ አካ ሆገናሙ ተኤ ቱሩን ኢሳ ጥየፈኑን ከነሙፍ አካ ጥቃቱ ታሲሴ ቱሬ ኩናሞ ቢይስ ቆናን ቡላንስ ቡአ በርባዳሙ አካን አርገኔ ታሲሴራ ማግኘት የሚገባቸው ነገሮች ሳያገኙ የቆዩበት ሁኔታ ነው የነበረው። ቡና አመረትን እንጂ አልተጠቀምንበት ነበር። ቀደም ሲል ኒኦሚሽኔ ማሌ ቡናራ ፈየዳማን ቱሬ ቆናን ቡላን Buno osoo qabu dhukkubsatee osoo dhukkuba isaa hin yaalamin du'aa ture. Jijjiirama asitti qonnaan bulaan oomisha isaa kallattiin gabaa alaaf dhiyeessaa bu'aa gaarii argachaa jira. በሽታው እንኳን ሳይረዳ የሚቀበርበት ሰዓት ነው የነበረው በፊት። Jijjiirama asitti xiyyeeffannoo mootummaan damichaaf kenneen bu'aan qabatamaan argamaa akka jiru simaniiru. ወደ 30 ሚሊዮን የሚሆኑ ዜጎች መተዳደሪያ የሆነ ለሚሌ ሚሊዮን 30 ኦሊት tilmaamaman jiruuf jireenya isaanii buna irratti kan hundeeffamedha. Dinagdee waliigalaa biyyattii keessaa 4% gabaa oomishaalee qonnaa alatti ergaman keessaas 40% bunaadha. Kanaaf bunni biyya keenyaaf hedduu murteessaadha. ፐርሰንት አጠቃላይ የሀገሪቱ የውጭ ምንዛሪ ግኝት የሆነ ነው። Inishiyetiiviiwwan yeroo ammaatti damee oomisha bunaa irratti hojiirra oolaa jiranis milkaa'ina gaarii fidaa jiras jedhameera. ከለውጥ ወዲህ ትኩረት ተሰጥቶትና የአመራር አጀንዳ በመሆኑ ይሄ ለውጥ ሊመጣ ችሏል ማለት ነው። Jijjiirama asitti bunaaf xiyyeeffannoon kennamee ajandaa hooggansaa ta'uu isaatiin kun immoo itti fayyadama sanyii filatamaa dabalatee riifoormii damicha irratti taasifameen kan galmaa'edha. በአዲስ ተከላ የሚተከሉት በአብዛኛው ዘርያቸው ጥሩ ምርት ሊሰጥ የሚችል በሽታ የሚቋቋም በተለይ የአየር ንብረቱንም የሚቋቋም ዘርያዎችን መትከሉና ማስፋፋቱ ስራዎች ተሰርተዋል። ኢትዮጵያን አዱኛራ አለርጊ ቡናቲን ብራዚል ፊ ቪየትናም ቲ አኑዳን ሰደርካ ሰደፋ የቀበቱም አፍሪካ ራሞ ሰደርካ ጀልቀባራቲ አርገምቲ